Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashawaa harka kabajamtoota daawwattoota. Ashaan daka jirtu jabaattani namatu salaama isiniin jedha saniif dhiifama wajjin. Hayye hagana salaama isiniin salaam jettee miire? Isin wajjin seenuu qabaa. Viidiyoo meeshaa ana maaliif nan seensifne jettee achumaan salaama nu wajjaa jettu jennee seensifne amma itti deebi'ee gadiirra. Hayyee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu jenne. Salaama gaa, salaamni rabbiin dhumatu irra deemne salaama isiniin jenne. Kabajamtoota daawwattoota keenya, har'a dachaanii dhufnee jirra. Gaa argitanii, anaaf Ashaayyeen mana meeshaa, iddoo meeshaa kuusaa meeshaa keessa jirra. Asumaan immoo obboleettiin teenya takka meeshaa ajaa'ibaa tokko qabdee dhuftee jennaan, maaliif asii garas guurraa, asumaan asitti immoo meeshaa hojjetaa isinillee asumatti rattamnee fi deebifna jenneetiin meeshaa mana meeshaa jirra. Obboleettiin teenya Zamzam sa Zamzam Arsii meeshaa ajaa'ibaa tokko qabattee dhufteerti. Meeshaa haarawaa baay'ee keessa jira. Meeshaa haarawallee baay'ee keessa jira. Baay'ee isinillee argaa jirtan natti fakkaata baay'ee. Cinaan waa argaa jirtan. Cinaan waa argaa jirtanii, kan kana caalullee kan birallee kan dhufetu jira jechuudha. Kabajamtoota daawwattoota keenya, an asumaan hin beeytanii mire, cameraman ta'uudhaan, support ta'uudhaan Aashaa duuban jira. Ani immoo tuyyuu meeshaa gatii isaatii fi maal akka ta'e isinitti agarsiisuun gara meeshaatti deema. Kallattiimaan isinillee nu wajji tura. Atillee nagaatti jedheen. Baay'ee. Hayyee. Salaam. Kabajamtoota daawwattoota keenya, tokko tokkoon Aashaa yeen itti fufti, itti fufi kaati. Tokko duuba. Eegale. Hayyee, daawwattoota keenya, amma kun galmee kiyya qabadhee akka gatillee isinii himutti kallattimaaniin gara meeshaatti dhiyaadhee jira. Isiniif hima, haga xumura viidiyoo kiyyaatti share, like, subscribe gochuudhaan nu wajji tura isiniin jedha. Daawwattoota keenya, share, like gochuun uummata akka kifiyyaa hin qabu. Share nu godhaa isiniin jenna. Daawwattoota keenya, nu huyyuu bu'aa bahii hedduu ceenee meeshaa kana finnee kaartoonii keessa yaafne maal goone isin agarsiifna. Akka isin irraa gammadanii haala kanaan dardarree isin agarsiifna malee meeshaan kun ishigiin dhufa. Kana jecha isin immoo like kiyya takka maafi mushkila. Share gochuudhaan akkasuma hiriyoota keessan bira. Qabdan group irratti, warri chaanaalii qabdan channel irratti, warri mootuyyuu gooddanyaa qabdan gooddanyaa keessan irratti share gochuudhaan nu jajjabeessa isiniin jenna. Kallattiiwwan gara meeshichaatti isin dabarsa, daawwattoota keenya, yalla. Minxaafii qabdii obboleettiin teenya tun, minxaafii salaata qabdii. Minxaafii kun akkana bareeddu tana ni argitanii, daawwattoota keenya. Anillee ol fuudhee isin agarsiisu. Isilleen irraa haa gammaddu. Ayyee. Kun minxaafiin kun dachaan jira. Minxaafii salaataaf ta'u, nama hedduu gisee ayyaanaa, gisee iidaa, gisee adda addaa itti salaataaf ta'udha. Kana fakkaata, minxaafichi dachaan jira jechuudha. Yoo addaan baase xiqqoo na jala bal'ataa, meeshaa na jala jira waan ta'eef akkanuma isin agarsiisee deebisee cabsaa. Gatiin isaa qarshii 2200. Ni beektan, asiin durallee gisee baay'ee bitee jira waan ta'eef minxaaficha. Amma immoo kan itti aanutti ceenaa, daawwattoota keenya. Rakabootii ifaa jedha. Rakabootii ifaa sirriitti beektan, na biratti beekamaadha. Kunoo rakabootiin ifaa kanuma duraan ilaaltan jechuudha. Isa kana gubbarraan siinii qaba. Kunoo waan hunda waan duraan qabu numa qaba. Siinii qaba. Kunoo siinii isaa kana fakkaatti. Maashaallah, tabaarakallaa, siinii baay'ee jaalatamtuudha jechuudha. Meeshaa kiyya hunda keessatti beekamtuudha. Kuni jabanaa masqammacaa, kan ixaanaa, waan akkasii akkasii qaba jechuudha jabanaan. Feermoollee qaba. Feermeelloo qaba. Feermeelloo isaa eessara? Kinooti feermeelloon isaallee bismillah. Allahu akbar. Kalarima isaatiin warqaammadhaan qophaa'eef jechuudha. Kana fakkaata meeshaan isaa. Kallattii maaliif meeshaa itti aanutti tarraa, meeshaa baay'ee qaba waan ta'eef, feermuzii seettuu jedha. Feermuzii seettuu jechuun isa kana. Kunoo inni illee beekamaadha nu biratti, maashaallaa, feermuzii baay'ee bareeduu fi original akka ta'edha. Quality isaa kan eeggate jechuudha. Feermuziin kun qarshii 5500, rakabootillee gatii isinitti himne 4000 jechuudha. Rakabootiin 4000, kun 5500, lamaan isaa walirratti jechuudha. Tokkochaa jedha namni tokko tokko. Peermusiin seettuu warqaamman lamaan kun jechuudha. Qarshii 5500 jechuudha. Rakabootii abbaa gadaa silaa ni beeytanii. Itti fufaa jechuudha. Global jedha. Isaanii global immoo isa kana, isaanii beekamaa yeroo hunda agarsiisudha. Isaaniin kun yaani waan irra deebi'ee isinitti hin jiru, maaliif yeroo hedduu bitee jira. Nama hedduu jaalatee irra deddeebi'ee bitataa jira. Namoonni immoo meeshaa wal fakkaatu maa agarsiisa yeroo baay'ee jettaniif deebii isinii qabadhee dhufeera har'a. Maal isiniin jechuu barbaade, meeshaa kana fakkeenya namni 20 waan bitatin, namni dhufullee yoo jaalatee jedhee jechuudha. Ani waan tokko gochuu hin danda'u, isuma bitaaf deebisee. Sababa kanaan biyya tokko tokko meeshaa wal fakkaatu agarsiisa. Har'a immoo meeshaan adda ta'e illee ni jira isiniin jedha, daawwattoota keenyaa. Saaniin kuni Global sahaan jedhama, qarshii 5000n bitama. Habbaa 5 qaba. Sirriitti saanii original ta'edha, maashaallah. Jookii warqaammaa, jookii warqaammaa jedha. Jookii warqaammaan akkuma isin beektan jookii hedduutu jira, xiqqoo kalariidhaan wal talayyootu jira jechuudha. Har'a obboleettiin akka binne kunu geeba fakkaatti, maashaallah tabaarakallaa. Akkana ta jirtu isiniin jedha daawwattoota keenya, burcuqqoo abbaa jahaatii fi jookii tokko qaba. Qarshii 2000 bitama. Maashaallah, baay'ee bareeda diizaayiniin isaa. Burcuqqoon isaa fi jookiin isaa baay'ee xankaarraa akka ta'edha. Osoo lafa dha'e iyyuu kan cabne. Qush qush godheetu sun agartu. Maati kassir abiibti, maati kassir. Yalla. Qorii lama jedhaa, guddaaf xiqqaa qorii lama qabdi obboleettiin teessanii. Qoriin immootu yeroo baay'ee ajajaan hojjetamti waan ta'eef ajajamtee hin galle jechuudha. Bakka hojjetamtu jirti, qorii lama qabdi obboleettiin teennaa. Gaafa galte inshaallah gara keessatti isiin agarsiisa. Isinillee barbaadan qabadhee isinii dhufa. Ammallee qorii hedduutu mana kana keessa jira. Ani immootuyyuu yoo barbaadan isin agarsiisuu danda'a, garuu ka isii ajajaan hojjetamaa jirti, ajajamtee hojjetamtee hin baane isin daawwattoota kenna. Meeshaan mana keenya guutuudha. Asumaanuu obboleettiin teenya sun achumaan haa laallattu. Meeshaan kun ajajaan dhufe nama sadi. Ishee waa tokko waa sadii walirratti ajajatte waan ta'eef. Asii asumaan laallattaa keellaa harma kanaan hojjetamee baay'ee jechuu barbaade, kun waa sadi qabdi. Qorii aadaa jechuun kanuma, ani abbaan barbaade kalarii barbaade hojjechuu danda'a. Obboleettiin tanaaf kanatu hojjetame, meeshaa isii guutuu wajjin jechuudha. Tuni maal jedhamti? Bungee. Ciicoo. Ciicoo yookiin bungee. Tuni ciicoo jedhamti. Kun qorii abbaa gadaatii fi aadaa arsiitiin haala kanaan kun. Maashaallah, meeshaan aadaa kana fakkaata. Ka obboleettiin kennallee hojjetamee gaafa gale isiifillee agarsiisuu danda'a isin jedha daawwattoota keenya. Kallattii maaliin amma gara meeshaa obboleettii yaatti deebi'a. Haala kanaan amaanaa namaa jabeessanii kaayuun dirqamaa isin jedha daawwattoota keenya. Isa bakkatti deebiseetini gara meeshicha ni deebi'a. Amma kallattii maaliin qorii isin himeera, maanka fannoo jedha. Obboleettiin teennaa maanka fannoo qabdi. Maanka fannoo jechuun isa kana kana. Maanka fannoo jechuun isa kana. Maanka guguddaa abbaa meeqa qaba? Abbaa jaha qaba. Maanka xiqqishoo takeetii abbaa jaha qaba. Shuukka abbaa jaha qaba. Albii abbaa jaha qaba. Kun haala kanaan jahamee jettan sadii garana sadii garanaan fannifama. Haala kanaan ni beeytanii. Maashaallah tabaarakallaa. Gatiin isaa qarshii meeqa? 1200n bitama. Siinii fannoo jedha itti aane. Siiniin fannoon immoo kun isii bareedduu tana qabdi obboleettiin tun. Siiniin fannoo walii lamatu jira. Xiqqoo guddoo jedhamtee beekamti. Tuni komboleetti Dubaay jedhamtee beekamti, maashaallah. Waa hunda qabdi, isillee yeroo baay'ee bibbitee jira waan ta'eef ni beeytanii, kun haala kanaani. Haala kanaani maashaallah, siinii masqammacaa abbaa jaha qabdi. Siinii abbaa jaha qabdi. Kun gamanaa sadi gamanaa sadi abbaa jaha qabdi. Ka aananii qabdi, ka sukkaara qabdi. Kan ammoo guddicha qabdi yani. Ka bunaaf aanan ka walitti ittiin dabalamu qabdi. Maashaallah, meeshaa baay'ee bareedu isiniin jedha. Bitadhaa isiniin jedha, qarshii 2400 bichaan bitama. Meeshaa galchi. Akkanatti gala. Yeroo baay'ee meeshaa ishee gurratti gadi hirin malee Asha haga namara dandeettii ittiin qabdu agarsiisuu malee ishee gurratti gadi cinaa jira. Akkana isiniin jedha daawwattoota kennaa, 2400 meeshaan akkana bareedu kuni. Kabaraa mootiyyuu siinii fannoo jedha. Siinii fannoo kun saanii zirgii abbaa 12 qabdi obboleettiin tun. Saanii zirgii abbaa 12 kun haala kanaan saanii baay'ee bareedduu taatedha. Waan barbaadan irratti nyaachuu dandeettanii, kuukisii adda addaa. Injeeraa qurxii isheen jedhamu. Injeeraa qurxii, baay'inaan injeeraa qurxii biddeena mummuramee beekamti jechuudha. Isaanii baay'ee bareeddu. Firii 12 qabdii, qarshii 1300 hin bitamti fireen 12 isii. Distii abbaa jaha qabdi obboleettiin tana, distiin abbaa jaha nuu bira jirtee asirteedha soquuf deemaa jira. Distiin abbaa jaha kun dakarraa kaatee jechuudha. Isillee na biratti ni beektanii, garuu ta'ullee abbaan waan ofii ilaallachuu barbaada waan ta'eef distiin kun guddarraa qabee jechuudha. Abbaa jaha jedhee na bira tsaafamee, garuu akkuma carraa ta'eef ni gizee tokko tokko abbaa shaniin dhufa, gizee tokko tokko abbaa jahaan, gizee tokko tokko abbaa torbaan dhufa waan ta'eef abbaa torba jechuudha meeshaan kun. Kunoo. Iddileenyaa dhagaa kun. Tokko, lama, sadii, afur, shan, jaha, torba. Abbaa torbaa qarshii 4000 meeqa bitamti? 200. Qarshii 4200n bitamti meeshaan tun jechuudha. Distii baay'ee bareedduu originaala furdoo taatedha. Ilaalame, distii. Cimtuudha isiniin jedha daawwattoota keenya bitadhaa itti fayyadamaa isiniin jedha sufraa nyaata qabdi buleen tun sufraa nyaataatii fi sufraa bunaa qabdi. Sufraa nyaataa jechuun kun akkanii akka barbaadan fataa ittanii irratti nyaachuu dandeessu. Akkana bareedu kana gaafa daawwattoota keenya maashaallah tabaarakallaa lafarra aftanii yoo jettan nyaata babbareedaa irratti daradartan isaanii akkana bareedu giloobaalii kana waxee nyaata hedduu gisee irra daradartan maachii ka godhudha. Isaan wajji ka deemu jechuudha. Kana wajjin isaanii kana wajjin ni deema. Waan birallee waan barbaadan irra daradaruu dandeettanii wajjin deema rakkoo qabu inni. Ka birallee jala jira. Isuma wajji ka maachii ta'edha suuraan bunallee kana fakkaata. Suuraa nyaatiif suuraa bunaa qabdi obboleettiin teenna maashaallah ni bareeda. Rakabootii jimlaayitii wajjillee waaftanii ta'a jechuudha. Gatiin isaa qarshii 800 bitama suuraan. Makrajii abbaa leetirii takkaa fi kunooti leetira takkaaf cinaadha. Makrajiin kun qarshii meeqa bitama? Qarshii Makrajii qarshii 107 leetira 1.5. Leetira 1.5. Qarshii 700 bitame. Maankaa nyaataa jira itti fufee. Maankaa nyaataa jedhaa kun qarshii akkas isin jira. Maankaa nyaataa illee qabdi obboleettii keenya baay'ee waan haarawaa qabdi isin jedhee jira. Maankaa nyaataa qabdi. Maankaa nyaataa habbaa habbaa 6 qabdi. 250 bitame. waan ብራንድ ta'edha ዝም ብሎ ዕቃ አይደለም ማንካ ta'ee fi Akkuma maankaa biyya arabaa san ni jira biyya arabaatti illee maankaa akkana kun jechuudha maankaa furdaadha kun ashagamee haala kanaan dhufa zim biloo akkanumatti ka qorqoorroo irraa hojjetame ka lafa jiru miti ishigiin ka jiru jechuu barbaadeeti. Ka biraa immoo maal qabdi? Qabadhu akkasumatti maal? Meeshichi anatti tartiibaan isin agarsiisa dhiifama daawwattoota keenya gisee addaan kukkutu jechuudha. Cilfaa jira cilfaa guddaa fi xiqqaa qabdi obboleettii keenya cilfaa lama qabdi kana. Cilfaa guddaa fi xiqqaatu jira gatiin isaa qarshii 800 cilfaa lama wal fakkeessuudha. Kun gisee diggisii adda addaa qabda. Waxii distii guddaa keessaa ittiin baaftan jechuudha. Cilfaa baay'ee guddaa fi orijinaala ta'edha. Kun immoo morma keessatti illee fayyadamuu dandeessan jechuudha. Maashaallah cilfaa kana fakkaata. Gatii isaa sinti jira. Cilfaa 800 lamaan isaa tirii guddaa fi tirii xiqqaa qabdu obboleettiin keenya. Maashaallah tirii baay'ee bareedudha. Akkana jijjiiranii kana mana keessatti fayyadamuu dandeetti. Kana immoo gisee namni itti dhufe keessummaa adda addaatiif illee ni ta'a isiniin jedha daawwattoota keenya tirii lama qabdi. Qarshii 900 bitame tirii lamaan isaanii distii seramikii qabdi. Distii seramikii jechuun isa kana. Iddoo Obsaan eeggadha daawwattoota keenya meeshaa wal jalaa fixsiisee isin agarsiisaa jira. Distii seramikii jechuun isa kana kunoo abbaa sadii akkas agarsiisu irraa kaasee isin agarsiisa maaliif distiin kun jechuudha namni yoo akkatti ilaalu xiqqaa fakkaataa jira distii baay'ee guddaadha dhugaa rabbi dubbachuu lukkuu tokko hojjechiisu. Aara caalaa hin hojjechiisa. Baay'ee guddaadha. Distiin kun orjinaala ta'uu isaa maaliin beektanii jalli isaa akkatti adiidha qabaachuu isaatiin beekama. Jalli isaa akkana ta'e taanan jalli isaa akkana qulqulluu akkana ta'e taanan ni luqqa'a jedhamee yaadama. Jalli isaa akkana adiidha qabaannan maashaallaadha. High quality dha. Abbaa sadii akkuma argitan kana hattan kasilaa xiqqa jedhamu. Ka abbaa shan illee hin jira gaa inni irratti haasa'e. Abbaan afurii jira. Kuni abbaa sadiiti garuu abbaa sadiiti malee baay'ee guguddaadha. Kun qabannaan isaallee kana fakkaata. Baay'ee xinnikkaaree qaba jechuu barbaade daawwattoota keenya. Distii seramikii kun qarshii 7,000 gatiin isaa abbaan sadii jechuudha. Distii kana irratti wanti isin jechuu barbaade daawwattoota keenya distiin abbaa shanii jechuudha kana ta'ee asiin dura qarshii 14,000 galee ture. Sababni inni gatiin isaa akkas ta'eef illee giseessan meeshaan biyya alaatirraa seenuun biyya alaatirraa seenuun dhaabatee ture. Nama immoo xiqqoo xiqqoo gadhiifamaa jira waan na fakkaateef amma abbaan shanii jechuudha. Distiin kun qarshii 12,000 ta'ee jira. Lammaffaan immoo qarshii 11,000 ta'ee jira. Dura 14,000 ka ta'e sun 12,000tti deebi'ee ka 13,000 ture immoo 11,000 deebi'ee jira isiniin jedha daawwattoota keenya bitachuu yoo barbaadan abbaan shan illee 12,000 jira isiniin jechuu barbaade kun immoo 7,000 jira abbaan afurii gara 9,000tti isiniin jedha daawwattoota keenya haala saniin distii seramikii warri bitachuu barbaadan akka sodaannee 14,000 irraa qaqqannas isiniin jechuu barbaade masoobii daabbootii fi masoobii biddeena qabdi obboleen keenya suni. Kallattimaaniin gara Masoobii Daabbootii fi Gabaan haawultii miti kaa bakka takka hin dhaabattu ee dhugaadha. Gabaan bakka takka hin dhaabattu. Eeyyan akkuma ol ba'uu hin jiru waan takka takka irratti gadillee bu'uu hin jira gadillee ba'e isin beeksifna ollee ba'e isin beeksifna jechuudha. Kallattimaan amma gara Masoobii Daabbootii fi Masoobii Buddeena. Buddeena asitti isin dabarsa. Masoobii biddeena jechuun isa kana kunoo namni biddeena hin nyaanne hin jiru biyya keenya keessa ta'e biddeenni beekamaa nyaata keenya nyaata beekamaadha jechuudha. Biriyaanii yookaan machufuus namni kabiyyi jedhuun san keenya biddeena bakka bu'a. Kana jechuun maal nu barbaachisa ree masoobii nu barbaachisa. Obboleen teentunni masoobii naaf itti jette kun masoobii akkana jiru kan laalame kurreen isaa akkatti akka itti dhaabnaan kan irraan buqqaanu laalame. Sirriitti kan qabatu maraxee bitee jechuudha. Maaliif nyaata fi waan feete keessa keettee qadaadde kun jala yoo isiin bante malee hin banamu kun haala kanarraa banee isinitti agarsiisaa keessa buddeena fedhe qabatuu danda'aadha. Maashaallah kun akkana bal'aadha. Baay'ee hodhaa bareedaa ta'ee hodhameeti. Way haadha eenyu jennaarre. Kurreen isallee kun Haadha ijoollee teennata biyya alaa jirtu siin jechuu malee maaltu jira ree? Dirqama isaa hodhee gurguruu qaba. Hodhee gurguruuf gisee hin qabu waan ta'eef mataa gochuu qaba. Daawwattoota keenya kun osoo isii kana fakkaatan buleetti teenna. Ka biddeena qabdii, ka daabboo qabdii. Ka biddeena kana gatii isaa. Allahu akbar. Bismillaahi rahmaani rahiim. Distii walirraa kuftee oolte dhiifama isin jenna daawwattoota keenya. Ayyee daawwattoota keenya amma masoobichi kun hojiin agarsiiseera. Gatiin isaa immoo masoobii guddaa kana qarshii 2200n bitame. Ka daabboo isin agarsiisa. Ka daabboollee akkuma san kana bana illee isin agarsiiseera. Ka daabboollee jechuudha masoobii maashaallah ta'edha. Maraxamee ka bitame jechuudha. Qadaadamnaan jechuudha irraa buqqisuun hin jiru. Abbaan aga buqqisutti ofiin buqqa'uu hin jiru bro. Akkanatti gadhiisanii Seen seen ashiyyeen seen. Hin qadaadne oduun qadaadin kaasee masoobii yoo bitattan ofii keessanii yoo bitattan masoobii qadaadamu jechuudha. Ilaaltanii bitachuun dirqama keessanii kunoo masoobii daabboo jechuun isii akkana bareedduu akka hidhan keessa kaanii yoo deemanii illee kunoo irraan fuuna jechuudha. Haala kanaan laallamee bitama masoobiin laalee maradhee isiniin bite buleetteenna kunoo akkatti amma kana jechuudha keessa daabboo abbaa fedhee qabachuu danda'a. Laalame duuba isallee laalame akkana bareeddu tana kunoo haadha isaa immoo laalame akka dizaayiniin hodhame maashaallaa kana caalaa immoo daanteelii bareedduu wayyoo irraan gad uffifame kana caalaa bareeda jechuudha. Kuni 2200 kun immootu qarshii 2000. Isiniin jedha daawwattoota keenyaa masoobii namni hin barbaanne hin jiru hundummaan keenyaa ni barbaannaa burcuqqoo shaayii qabdi obboleettiin keenyaa. Burcuqqoon shaayii kunillee yeroo jalqabaatiif fidee dhufe jechuudha. Burcuqqoo baay'ee bareedduudha. Isin agarsiisaa kun akkana bareeddi. Meeshaa brand ta'e malee hin bittu jecha Meeshaa haashaa. Brand ta'e bicha binna jechuudha. Maaliif abbaan birrii nutti ergate ifaajee ofii nutti fidee jira waan ta'eef nu waan arginellee osoo binnee hin jira burcuqqoon shaayii fakkeenya akkanumatti Kafiifni. Normal kafiifa taatee laal ta'u takka lafa dhooftee nafni guutteerti. Tammootuyyuu kana bichaa taate ka kana hin qabne guutteerti. Garuu mootu baasii baasuun eegan oolle homa gaarii homa yoo arganillee bareedu bitachuutu caala. Kun burcuqqoo akkana bareedu brand taatana sii biteera obboleettiyya. Isiin burcuqqoo akkasii akkanaa jettee natti maqaan dhoofe naa biti jette malee. Kanaa jecha nuti waanuma gaarii bituu qabna waan ta'eef. Burcuqqoo shaayii abbaan jahaatun jechuudha qarshii 900n bitamte. Kunoo firee jaha qabdi masqammacaa jaha qabdi birrii 600n birrii 900n bitamte. Jookii bishaanii jedha jookiin bishaanii. Achuma jira lafa. Kunoo isa kana jookii bishaanii baay'ee bareedduu taatedha kunillee birrii 850n bitame bishaan itti qopheeffachuuf nama fayyada jechuudha. Sanbichaa miti mandajaa ifa. Mandajaan ifaa isii tana maashaallah mandajaan ifaa kun beekamtuudha qarshii 800 bitamte. Mandajaa ifaa qarshii 800 mandajaa kasala qabdi. Mandajaan kasalallee kun as jira inni qarshii 600n bitame jechuudha. Likkan nyaadhaa guddaa akkasuma ol kute illee miti. Kana fakkaata siin jedha qaaliitiyya. Ka biraan mootu roottoo jedha. Roottoo. Maa hojuudini? Roottoon kunillee beekamaadha. Hedduu bitaatu jirra waan ta'eef. Hin cufin baay'ee booda si rakkisa. Miti hedduu bitaatu jirra waan ta'eef roottoon kunillee biratti beekamaadha jechuudha. Meeshaa isii kan hunda kan xaqqaallaluu danda'udha. Maaliif isii fayyada? Gaaf galte bishaan xaxxaraaqamachuu fayyada. Amma immoo meeshaa isii walitti qabee teessuuf sirriitti fayyada jechuudha. Roottoon kun qarshii 3300n bitame. Gatii isaa duraan ni beeytan jechuudha daawwattoota keenya. Maashina buna qabdi obboleettiin keenya maashina bunaa jechuun isillee gaafa tokko maqaa nama agarsiiseera isii kana mana keessatti fayyadamuuf sirriitti kan gargaartu qimamii adda addaa illee ni daayite jechuudha buna bichaa osoo hin taane. Qarshii meeqa qarshii 800n bitamte maashinni bunaa maashina. Shunkurtii qabdi obboleettiin teenya. Maashinni shunkurtii immoo kun as jira. Maashinni shunkurtii original jechuudha. Taartaa daayitu sana osoo hin taane taartaan daayitu san jechuudha. Ani ammaa achiin akka bitattan isin nama akkaru maali. Anillee duraan maashina original isiisaa jechuudha. Ni daayitii garuu albeen isii yoosuu dullooma. Gatiin isii rakasa, harkaan daayitii mabraatiin barbaaddu garuu mootu yoosuu albeen isillee dadhaba. Kan ittiin akkanatti daakaniin sunillee hin tabalaashaa jechuudha. Kana yoo ta'e garuu yoomillee meeshaa kunillee qorqoorroodha cabuu hin danda'u. Kun hundi qorqoorroodha, mabraatiin dalaga waan ta'eef hin caba jedhamee waan yaadamu tokko hin qabu. Original ta'uu isaa sokkeettiin isaa kunuu sadii jechuudha. As keessaa immoo kunuma qaxaaxaraa qaba. Akka yoo tabalaashee illee irraa qayyaramuu danda'u jechuudha dhagaan isaa. Originalummaa isaa agarsiisa isiniin jedha daawwattoota keenya. Maashinni shunkurtii kun qarshii 2400n bitama. Maashina baay'ee bareedaa ta'edha. Banee isin agarsiisus. Abbaa waan ofii yoo keessa Asirran ilaallate. keettu kottume. Maashaa asirra kaa'adhu. Abbaan waan ofii yoo sirriitti ilaallate dasta jedha waan ta'eef irraa banee isa agarsiisa. Ayyee. Albee shan qaba. Giza takkatti waan barbaadan iccitti galuu danda'a jechuudha. Waan barbaade daaka maashinni kun jedhee beekama malee maashinni kun jechuudha. Foon ta'ee waan hunda diqiqqi godha, waan barbaadan ataakiltii waan sirriitti daaka, muraatiin bichanaa jiraatu kun saayizii qaba. Sirriitti diqiqqi godhuu barbaadde, jiddu galeessa barbaadde, furdaa barbaadde kun agarsiisu gubbaa kanarra bakka sadi qabaa ni beektan, mana arabaa ni jira waan ta'eef saayizii fi barbaadan ittiin cirattan. Qarshii 2400 isiniin jedheera. Maankaa shaayii. Maankaa shaayii nagarsiisne dha. Kunoo taashi. Weensi eeyyuu. Maankaa shaayii illee akkuma maankaa nyaataa qabdi san obboleettiin teenya maankaa shaayii illee qabdi. Maankaa shaayii abbaa 12 kun original ishigii keessa jirtu jechuudha. Baay'ee furdoodha. Firee 12 qarshii Birii 250. Birrii 250 matattuun beektaa ta'e kana daftara laala. Hayyee daawwattoota keenya, meeshaan hafe kan itti aanu numa jira ammallee. Baaldii guddaa fi baaldii xiqqaa qabdi obboleettiin keenya tuni. Baaldii guddaa fi baaldii xiqqaa mana kiyyatti haarawaa har'a bitame isiniin jedha daawwattoota keenya. Kun baaldii xiqqaan lixii itti bukeeffachuuf. Inni kun liitira 20. Liitira 20 kun lixii itti bukeeffachuu fi wantoota adda addaatiif fayyada. Akka naannoo keenyatti yoo ta'e ani hin beeku garuu gabra kun immootu kenneettoo itti Liitira 50 jechuudha. Kun Bana liitira irraa liitira 50 jedhee mul'isa keessa isaatti. Keessatti. Allahu akbar eeggadha. Nuun kun akka malee dheeraa waan ta'eef oola. Kufa yeroo baay'ee. Liitira 50 jedhee mul'isa jechaa jira abbaan maammee. Kunoo asitti illee. Qonna biraatti akkuma fayyoo mul'atin. Kunoo eeyyuu inni mul'ata. Kenneettoo wanta adda addaatiif bishaan illee itti naqachuuf wanta bakka hawa baay'eef nama fayyada jechuudha. Kana fakkaata obboleetti yaa baaldii kee guddaa xiqqaallee bitamee kunoo haala kanaan siin jedha biifti galbii bitachuu barbaaddee ni dandeettan hundi keessanuyyuu. Baaldii kun qarshii meeqa? Guddaan qarshii 500, xiqqaan qarshii 250. Saafaa jira, kun saafaan kunillee mana kiyyatti haarawaa jechuudha. Meeshaa original ta'ee fi meeshaa baay'ee furdaa ta'e jechuudha. Laalame kassaalaa biyya keenyatti. Isinitti fakkaatu kassaalaa lachiisuun kan dalagu asitti. Nama dalagaa garuu namni kassaalaa qabullee mabiraatii qoxaarii yoo qabaate bitatuu danda'a, garuu mootu giddu galeessaan jiraadha jedhee abbaan kana bitachuu danda'a. Maaliif? Keessattuu namni maatii qaban iddoo bishaan mootu malkatti yoo miiccu jira, maali jira. Kana kanaaf fayyada jechuudha. Kana jecha saafa kana bitee jira obboleettiin. Baay'ee furdaadha. Furdaa ta'edha. Gatiin isaa qarshii 3500n bitama. Eelee ifaa jedha. Eelee biddeena qabdi obboleettiin teenya kun. Eeleen biddeena illee akkuma isin argitan kana ay jirti, eelee beekamtuudha nu biratti jechuudha. Kana fakkaatti. Maashaallah tabaarakallaa walalta jetteedha. Qarshii meeqan bitamte? 7000 bitamti, nu biratti beekamtuudha isiin gatiin isillee. Ayyee. Macarrashatuyyuu eelee kana jechuudha. Hayyee daawwattoota keenyaa, meeshaan keenya kanarraa kana fakkaataa amma xumuree jira. Jidduu jidduun addaan kutee gizee galmee dubbisu yoo yeroo isin dheeresse dhiifama isiniin jedha. Maaliif isinumaaf addaan baasee gatii isaa himuufin addaan kukkutaa. Waan haga ammaa na hojii turtanii na dhageeffattanii guddaa guddaa galatoomaa isiniin jedha. Haga viidiyoo biraa qabannee wal deebi'utti nagaa naa ta'aa, fayyaa naa ta'aa. Meeshaan keessan immootu haala kanaan gizee bitamee xumurame jechuudha. Akkanatti karoottoo qabu roottoo rattabamaa, karoottoo hin qabne immoo kun haala kanaan madaamara hodhisiifnee jechuudha. Madaamara hodhisiifnee kaartoonii keessatti dacha'ee kaartooniidhaan keessatti dacha'ee jechuudha kun haala kanaan. Madaamaraan kun baal tokko isin fakkaatin garaa keessa qaba. Haala kanaanin garaa keessa nanyee ashayina. Haala saniin bareedee isinii ta'a jechuudha meeshaan keessanii. Ka ashagamillee ni jira, yoo barbaachisaa ta'e kaameraamaanii isinitti agarsiisa. Meeshaan Egaa akkanatti hordofama jechuudha. Ka akkanatti isinii ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf obboleettii teenna Aaminaa fi obboleettii teenna Ummu eenyuun? Ummu Hasan. Obboleettii teenya Ummu Hasan haala kanaan meeshaan kan keessa rattabamee jira. Akkanatti isinii taa'ee jira kun asumaan Ummu Hasanii fi Aamina. Kun illee immoo warri kaartoonii keessatti dhumatuu danda'u meeshaan xixiqqaan haaluma kanaan kun walirra rattabamee jira. Kana fakkaata isiniin jenna daawwattoota keenyaa, amaanaa keessan bakkaan ga'uuf wanti nu hin goone hin jiru. Wanta kafalamuu qabu yaani dadhabbii kamuyyuu itti dadhabnee isin kaa'aa jirra meeshaa keessanii. Rabbiin nagaan isin haa galchuu, nama itti fayyadamu Rabbi isin haa taasisu isiniin jedha. Gizee amaanaa kaayattan namuma ta'eef abbuma argitan irratti ergitanii warroonni idaa keessa galtaa, warroonni gara keessatiin na dubbiftanii jirtanii uf eegaa. Meeshaa kana gizee kennitan eenyutu seeraan nuu kaaya, eenyuun bira kaa'achuu qabna wanta jettan beekuu qabdan. Maaliif obboleettiin teen takka nama akkanumatti Facebook irratti yookaan TikTok irratti argitetti mallaqa isii ergitee nama adiraashaa hin qabne, nama bootan isaa hin beekamne, nama mootu amantii hin qabne irratti waan hin taane mallaqa isii baastee nama kasaaree jira gara keessatti na dubbiste. Rabbiin haqa kee isii haa deebisu isin jenna. Gizee waan keessan baaftanii kennitan eenyutti kenna, maal inni wanni amanamummaan isaa waan jedhu beekuu qabdan isiniin jedha. Akkamitti akka isinii kaa'amullee beekuu qabdanii. Hayyee, isinitti dheeresseera. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Assalaamu.